Miin gaafadhu hin jenne. Ebbaa sana guddiftee deebitee na dhuftee. Aish. Deebiin gaafadhu hin jenne. Ishi baakki. Waan ta'e seetee garaa si nyaate mee maakisha. Ee wallahi aaree. Ay, ijoolleen abbamaa fi haadha baay'ee guddaa. Ay deebiin gaafadhu hin jenne. Ati ijoollee ijoollee gaafa sana haateettu si dhiisee deemanii guddii jedhaa. Maashaallah, sirraa bareeda iddoo. Na yaade. Na yaade, sirraa bareeda. Wallahi. Dhugaa Rabbi, ajaa'ibatti. Thank you so much. 34 fakkaatu. Dhugaa Rabbi, maal akka jeessi galateeffadhu hin beeku. Kan ammoo saahiba tiyya takkaan naa bitee, Foozii jedhamte. Amma dura turee jira. Kan qubaallee hin qabala. Kun kan Wallaggati. Kun barni garuu ni beektaa, Wallaggatti bar gaafa fuudhaa heeruma irratti uffatamaa bar jechuun achirratti jechuu kana godhatan. Akkasumaami guys. Ibsishaa, yaaddawaan jira garuu. Maa? Manni kiyya hundi warqii qofa ta'e, kaameeraa galfadhu laata? Na saaman jetteeti. Yoo na saamanoo indee warqii normal iin hin qabaa, ka Oromootillee bakka maaltu hafe? Maaltu hafe bar? Abbaa. San warqii Oromooti bar, kun ka Oromoon, warqii Oromoo no. Ara gaardii si godhamu. Wallaggaani warqiidha Wallaggaani. Gaardii si godhamuu qaba. Dhugaa Rabbi, hedduun, wallahi hedduun gammade. Ni beekta, YouTube gizee waraabu bakka gizee 100 thank you, hedduu gammade jechuu. Just miira kiyya yoo argitan achirra dhaqaa ilaalanii. YouTube irra dhaqaa ilaalaa. I don't know, gizee 100 bakka gammachuu kiyya ibsachuu hin dadhabe. Ilma kuush. Kanaaf siin mala agarsiisa. Ay, dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf ani akkanatti gammadee hin beeku si galee. Kanaaf yoo si xiqqaate malee si Yoo si xiqqaate malee si Dhugaa Rabbi, aan namni waan naa yaaduu natti hin fakkaatu bara. Bakka wanti namni hundi waan na miidhuman isaa bakka namumaa ilmi namaatu naa yaada jee yaadee hin beeku, wallahi laazim. Jechuun hedduu ilma namaatiin miidhame, hin beektaa, biyya tanatti illee. Dhiirumaa lolaa. Ah, hedduu galatoomii dhugaa. Way guud, maqaa ilaalla, YouTube kanaan akka inni YouTube ilaalaa jiru uummata kaaf godhee bara. Way guud, yeroo meeqa ilaalla naan jaan. Guys, hedduu waan hin gammadeef, dhugaa Rabbi dubbachuudhaan bara hedduu jaaladha warqii kana jechuudha. Ni garee. Deebii haaraa deemaa, maal rakkoo qaba? Warqii Maal rakkoo qaba? Irra deddeebitanii yoo ilaaltanillee, nama jaalattan tokko hin ilaalta yeroo deddeebitanii. Sana ergiyaa. Eega si baay'atte. Eega warqii mana sitti baay'ate, takka naa ergiyaa. Eenyu kana jaa? Hani. Ayi, bareedduti jedhifama. Kana booda garuu diamond ii hafe. Laa ilaaha illallah. Rabbaa laafisu. Dubartiin wallahi wallahi hasaara isaa kaja. Mucaa hasaaristee wallahi jee tokko. Wallahi mucaa kasaarsiiste naan jee tokko. Yoom kasaare? Ganaadhaaf hin tuqamne bara. Hin tuqamne kaartuu. Hin tuqamne, ganaa yoom tuqame guys? Gana diamond ii naa bitaa. Kadhandee wayi Oromoo kiyya, wallahi. Mucaa kasaaree, mucaa kasaarsiiste naan jee tokko. Walitti dhoofaatu jira, si bira hin jirru, silaa wanta kana silaa kushiinaa dhaabatta. Silaa na bira maal jettaa? Saayibban bira jirraa, saniif kushiinaa dhaabataa jiras, bakka ati silaa dhaabattu dhaabachaa jira. Ay, maali? Silaa maakiin jiraatteette? Osoo wal argu jechuun wal arguu keenya irratti osoo yaadin bika kushinaa isa yaadde. Wannummaan na yaachisu tana wal. Ibsishaa. Ibsishaa. Dhageessaa? Maal? Maal jette saati amma sirreessa maal? Bakki na yaachise bakka kushiinaa kana siin jedhe baay'inaan. Ibsishaa. Ergame bira taa'uu hin danda'u, garuu hin uffanne. Narraa bareeda moo narraa hin bareedu hin laalle, waliin laalla jechuu ayinoo narraa bareeda jeeti yaada. Ayi Ibsishaa kiyya, maal akkasii jiru hin beeku wallaahi. Jechuun waanuman an jaaladhu bakka hedduun jaaladha jechuun hedduu hedduun jaaladha. Haalaan lumee. Guys, gammachuun kiyya gammachuu qofa, I don't know, bichaa hin beeku wayi haa hidhadhu. Yaa Rabbi kiyya, mucaan kun barana eessa na geessuu deema? Yaa Rabbi koo, akka miilaan taariba dhufu na godhu jira akka. Guys, akka miilaanii. Akkam faras miilaan deemuudhaaf hedduu bareeda guys. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu bareeda. Dhugaa Rabbi, ani maal akka jiru hin beeku. Kunooti kan qubaan hin qabaa, kan qubaan namaatu naa bite amma dura ni yaadattanii. Micoo bareedduu warra Wallaggaa takkaatu naa bitee ni yaadattanii, kan qubaa hin qabaa. Andi warqii Wallaggaa kana bar Wallaggatti gizee fuudhaa heeruma irratti hin uffatan jechuu. Warqii Wallaggaa naa bite. Dhugaa Rabbi hedduu bareeda. Hin bareedu family? Guys, warqii bakka manni kiyya guutuu warqii ba warqii ta'ee jira bar. Akka nan zarafne garuu kaameeraa bitachuu hin qabu mana kanatti. Kaameeraa bitadhee goodarra kaa'uun qaba. No, asirra kaa'eetiin mana siree kiyyaa taa'ee ilaala. Warqii deebiin jira bar. Hedduu bareeda wallaahi. Guddaadha immoo. Hey guys, gammachuu akka na godhagaa dhiifama ishii. Gammadee waan ta'eef wallaahi hedduun gammadee. Wallaahi naa galateeffadha hundi keessanuu, thank you naa jaani. Bakka warqii Wallaggaa kana hedduun jaaladha. Ni beektanii? Live irratti illee amma dura dubbadhe jechuu. Warqii Wallaggaa kan mormaa hedduun jaaladha jee. Waa Ibsishaa kiyyaa, hedduu naa galatoomi, baay'ee si jaaladha. Jecha siif hin qabu. Family, hanqa wanta biraatiin walitti deebinu nagayaan naa tura. Subscribe godhuun irraanfatii.